Hordoftoota TV Araaraa hundaa nagaan Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu jecha amma kan argamu godina Booranaa aanaa Hareerootti argamna. Innis kan argamneefi uummata sababa beelaatiin miidhaman deeggaruuf kunuunsitti argamnee jirra. Akkuma dudduuba keenyatti argamaa jiru jechuudha. Egaa Waaqayyoos gargaaree isaaniin bokkaan akkuma galleen kunoo bokkaan baay'inaan roobee jira. Akkasumas immoo deeggarsa kana fudhachuuf illee uummanni akkuma dudduuba keenyatti argamaa jiru kunoo akkasuma hirmachuuf yookaan immoo qooddachuuf argamanii jiru jechuudha. Egaan akkasumas bokkaan roobee gammachuu guddaa keessa akka jiran illee nutti himaa jiru. Mee yaada isaaniis isin biraan geenya hanga dhumaatti turtiin keessan nu wajjin ta'u. Tole, hordoftoota TV Araaraa maraaf baga yeroo kanaaf sa'aatii kana geessanii jecha ani maqaan koo hojjetaa wangeelaa Guddisaa Waggaariidha. Amma yeroo ammaa kana godina Booranaa aanaa Hareeroo ganda kaarra gomaataa keessatti argamna. Yeroo ammaa uummanni naannoo sanaa nu simataniiru Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kanaaf kaleessa aanaa biraarra turre har'ammoo aanaa biraarra jirra. Biyya hongeedhaan horiin isaanii dhumee, qabeenyi isaanii manca'ee, jireenyi isaanii baay'ee miidhamaa jiru bira namni Waaqayyoo raajii masarratti taayyee hundeessaan waldaa Araaraaf abbaa mul'ataa. Wallagga ba'aa magaalaa Naqamtee waldaa Araaraa irraatii saba kana bira nyaata akka ga'uuf saba koo uummata keenya bira nyaanni akka ga'uuf jedhanii midhaan kuntaala 225 namoota 900 kan ga'u iddoo kanatti nu erganii amma yeroo ammaa kana uummannis asitti wal ga'ee midhaanicha laachuudhaaf jenna waan ta'eef kanaaf isa dura garuu Waaqayyo isa nu gargaaree saba kana gargaaraa jiru. Ammallee bokkaan roobaa jira. Baay'ee gammadaa jiru. Kanaaf Waaqayyoof galannaa ta'u jecha uummata warra as jiran wajjiniin yeroo kana Waaqayyoon kadhanna. Uummanna jiru baga nagaan yeroo kana geessani. Baga jiraattani. Ammas hin jiraattu. Ammayyuu abdii qabdu. Mee ammayyuu abdiin jira jedhaa. Abdii qabna jedhaa. Harka keessan ol kaasaa, harka mirgaa oluma kaasaa. Har'aa qabee maqaa Yesuus Kiristoosiin eebbi keessan haa baay'atu. Eebbifamaa, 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 eebbifamaa. Horiin keessan haa eebbifamu. Lafti keessan haa eebbifamu. Qeen keessan haa eebbifamu. Har'aa booda horiin keessan hin du'iin. Hoolonni keessan, ro'onni keessan hin du'iin. Saawwan keessan haa eebbifamu. Abaarsi haa cabu. Fayyaan keessan isiniif haa deebi'u. Lafti keessan haa fayyu. Maqaa Yesuusiin lafti keessan haa fayyu. Biyyi keessan haa fayyu. Qilleensi keessan haa fayyu. Ameen. Ameen. Harka walitti rukutaa galateeffadha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kanatti fumnee yerootti daakuu nyaata dhufe isiniif hirru ta'a. Ayyee. Nuuni kan dhufne akkuma isaan dubbatan Wallagga ba'aa magaalaa Naqamtee irraati. Egaa bakka buunee dhufne nama Waaqayyoo Raajii Masarattaayyee kan jedhaman abbaa keenya bakka buunee dhufne gargaarsa kana achiin nu ga'a, gargaarsa kana ittiin nu ga'a jedhanii dhufne. Egaa asitti dhufne kan nuun argine uummata keenya, uummata Booranaa rakkoo hongeetiin kan miidhamanii jechuudha. Egaa rakkina isin keessa jirtan. Isa gurraan dhagaa turre, isa miidiyaa irratti ilaalaa turre qofatu hin taane dhufnees keessa geenye argineerra. Dhuguma rakkoo jabduu keessa jirtu. Isin baay'een keessan amantaan keessan amantaa musliimaati. Namni kan gargaaramu maal waan ta'eef? Nama waan ta'eef miti? Nama waan ta'eef miti re? Nama waan taataniif isin gargaaruu dhufne gargaarsi. Namni nama waan ta'eef gargaarama. Amantiin immoo maalidha? Dhuunfaadha. Amantiin dhuunfaadha. Isin immoo nama waan taataniif gargaaramtu. Isa kana fedha keessan yoo ta'e gara amantii keessanii hordofuu hin dandeessu. Amantaa sana nuun hordofnus hordofuu dandeessu. Inni kun fedha keessanidha. Amma kan dhufneef garuu maaliif? Gargaarsaaf miti?
كناف نما وانتا تنيف غرغارم تو واقيو حالك يسنا كاي سني ميجس روبني كنا بوديا كاي سني روبمو نون كدنا ران سنفانا جرا سني كدنا واغني سي ولين جرا واغني سي ولين جرا مي واغني نو ولين جرا ايدا ربي نو ولين جرا ايدا ايي واغني سي ولين جرا روم نارا روبو جل كابي كوني تفوفي سني روبا كنا بوديا بار سنچابا ركنينچابا واقيو سي ولين جرا ايه بفما سمتانيمي سنتي توليمي مي اكاميت سمتشوكي سانا اكاميت بينا باريكوني واني ساني دوفي في غرغارتا دوفي نام غرغارتا نام دوفي نام بيلقا بتوكيو نامي ساقاليك النفي غرو واريكون غرغارتا دوفي نام بيلقا نام ديبو كابيو نام بوين دوفي نام ايبس واريكانا غلاس قدا كابتانجرا غلاثو مرا واقي سنجب يسران ايي نوليني واقي لا نوروبي اولا اونغي لوني دوفيتي غالي دوفيتي ري دوفيتي هر ري دو جيسي لوبونا ما ميده بيسان دباماني ار غلاث ربي غويا كانا بيسان فلاتنات كراغول بوبساني ماكينا ديمو دوغاني واقا لين غلاثو ما ينو ربي نغلاثو ربي نغلاثو كانا فام يادي غين غغبا بارا ورا كانو غرغال كونيني لافديرتو maga ummat oromo tin qabate ummat oromo ka onge ndararam agan qabate dufe asit nu gargarun ke isani wan gurda da walaga rade mani kara gana marani siyasto kumale namu manu mat ke gargar raje dani asna ma dufu wan akmale dan sati wara kana le waqi sali agar garuti bak isan jira jifat isali waqi agar garu galato ma jenna ayadi kiya maganun gababa gara ummat arabsu tatu de mne dan sajet Sirati
chun jabina fulisa yomi yuden sada kamburu fuma kebe kala wakayo nu warre katani imbabu umnare fatani imini bobani bida arkasa darba barigada jira malle barkara che umsa jeda banke enyutu isadursa jira malle barkara che umsa jeda banke enyutu isadursa Marsi embare osetus embare osetus adem sajallotan mulkamus duganke mulkamus duganke wakni kekera siftu fadebinke siftu fadebinke ufun sitte bayate Marsi embare osetus embare osetus adem sajallotan mulkamus duganke mulkamus duganke wakni kekera siftu fadebinke siftu fadebinke Wakayon kabachun jabina Fulisa yomi yudan sada Kamburu fumake bekala Wakayon warre katani Himbawu umnare fatani Himbini bobani bida Arkasa darba barigada Jirra malle jimne da banne jeda farsa har kisanu ganne jirra malle jimne da banne jeda farsa har kisanu ganne Marsi embare osetus embare
ፈሪ ሆሴት አደም ሰጀሉታን ሙልከ ሙስዱጋንኬ ሙልከ ሙስዱጋንኬ ዋክኒ ኬኬራ ሲፍቱ ፈደብንኬ ሲፍቱ ፈደብንኬ ወፉን ሲትባየቴ Marseille embare os etus embare os etus adem sajalutan murka musduganke murka musduganke wakni kekera sifku fadebinke sifku fadebinke Wakayon kabachu jabina Fulisa yomi yudan sada Kamburu fumake bekala Wakayon warre gatani Himbawu humnare fatani Himbini bobani bida Arkasa darba barigada Tole makanke san enyuda e sajra to kasumasimmo e lon heddu akakabda natru batani jirtu lon san ke sale lon ke sani e kana kan nafne kan natimtani jirtu lon undum tishelle kasin jala dum teda me bokkanille kasuman sini robe jira me gamachu sini tiraga masuman le dubada makanke na abdullah bunayya kajedani lolleni nuwala dumatani ane lon kiya aga kurnya laduani arrelen dote arrelen kadote lolden dumani bokalle amwar argande garata ka waqati bisani yuar argande bisani yu qarda bne rakachu jira bisani ka argande garata ka waqati da argande me bokkan kun ga wagame qafakaturelle yomi qabya kasin roba jiru le sumanle dubada jia torba je aga torba cufumba yu bona onge amman kana karobe jiya saddete soja ganna fagaya gar saddete ju takayu robne ju borof ga bokya man tan robe amma gujiram kan gamadine lak amma kana diram kana galata ka waqati gamadine ju me ga asuman ille ga bo gargar si min anya ta sinif goda me jira me gamachu sinit aga asuman ille dubada gargar sa gargar sa lela arganne wan rakko lake sanu basani kanal dia kanuma anani katelo mambo dani ana kharugumatati kari gandi kharugumatati orini ka unge boratin due origara kum sadilenga ya ammo mantana robra bilar ganni okaidan robe garata waqati wardara gai garsinu gode irajiranne iraqodanne galati sambadini galatomi gaggabanu laqabe rakkosa waqannu debisa tane gargasara nuje bisa bakasi makan kiya mama jatini sora edama godin borona ana re ro kandi kargumatati gise du onge bonati walqabate bonu kungudo umasat latur robi agdabame robi ganna sadi agayi sadi bona gayya sadi ejina kadole sa sadi ejina debisi kagayya tifi karob dabame wodi debimnu yo walti tilmamnu bonni lakofsi bona challani gar kudani wayinu demuje durana kursi zebra takke be kamu bonna gayya sadie dama kadolisa sadie dama ja gandi sadie nda bame fagay sadie nda bamte bayina yo walti bayi sane dani agayum be kan ummati badja ku woni ni jiratuni galalo ni re e arre olaychu qabenu ummati kun qubatun lakizi qabenu umama ka busa karasa jiru yu satila meje la firra daba meje ka ke golja ka ka gadamsa obejir simpirenu obate jirt o to du kubdi bin tayinu to sabab bonati fi kawolaycha galati karabiti wonni durani nugege fame nargini nam challa nabsen duin nam duwe la duwe nani biraya anka namila jiyo ko ta wala nan challa nargini kaga gaba gan qab alhamdulillah galati karabiti ardammo dira marra kay jinu akmale gamadina jir bokke ni le robe bisalle ni jirani busalle bisan duge kaga gabelle ni jirate namille kade buf gara changa gabelle namma bisan duge jirate dabati kullen diram kamidan nufite bokke ni le robe midalle dufani
وان كان ايو والقبسيف نلالو غلطي كربيتي اتاسو داني دابات ديرام كميدان كان نوفيت والدا عرارا كان اكمالي غلطو فندجر والدا عرارا كوني جيسي دو واني نوكي ترو مقاچ الالالد داني دي غرتكنا سنيدو فمقاچ الالالد داني مقاسيچ الالامي والغالو نمينو يغاچو نندهچو كونا كي تسا كان نمينو كومن قباتين اكم بوكا داباتي روبه ديرام كميدان دوفني ساعتي ميدان دوفني فبوكين لي ولين دوفه اكمالي غلطي فنه غم واقالي غم ربي لا غلطي فنه جرا ولدا رارا كان لكمالي غلطي فنه جرا اكمالي غم مدينه جرا دا امو غلطي ربي تي ركو دوران نقنمته كابوسال افر بلليسيته اوري اومتي كوباتون بلليسيته نما يو صدرك جيتشا دوفتي ار ديرام كلا فرتيدا روبل ربي تي نو درينا يسند لين غلطو ما سنين جاجو برباد اي انواتو ادانو يدما غندكارغوما تار جرا بوكيني اونغيم بونانو غنيسد نوروبنجر غنيسد بروبا غارينجر اونغيم بونا غودورينا ميراميديت لون انا كانيرادو غاركوم شنتاما اولي اكا موغاند غنا غاركوم ترباتي اولي اتاتوتي امو اميغي اسانغدوفتاني اونغيم غودونا ميديت اورين غودوميدا مي نامي غودورا كاتي غنا فوريجو بوكيني نوروبنجر قاودني نوروبنجر ريفي guddona miyonge bonati midame jira midama sunammo galato waqa galato romo garati de garso boleyan kenna de garsalle argande jir de garskan bokenar dalan urobe amon urobuti waqe bisanum roba urilla finjiru ambo de garsi yo jirat ittufufe nu dufuqa ambo roba le argande jir wana mo isambirange tani warri gargaramellen akete nungaye jir akka kiyagano tolega walda ararat warra guya arra kan de gersasini gode me walda araratin me maljettu de gersasini godamef galatomi enna walda araratin ka de gersu guya kananu god galatomi enna maganki ya yubatu lecherama ganda kargumata ira debi kana dubada kanu gargare walda arara arara ira rufani galatoma saninjara durse nagai sani gabaja gabaja san simanda لوكو ما دوراني اكمالي بوني نوميده جيرانغي بورا اكمالي نوميده يرتي غرا غني سدي جيرا غلطا موتوم ماتي غلطا واخاتي واقايول نودا خابي ربي تنودرو اكنو ما جيرجيدي كانو غارغارتان غلطو ما سنينجرا دي غارسا اركي موتوم ما اكمالي نودا خابي وليدا بيردا باته وما تورموان اورمون توكتايف اكي غودين بورانا تورمو يا ميدامي ري تو دي غارسا كمالي نوفوفه دي غرامو جيرا غلطو ما سنينجنا غلط خبداني ara borille wal munubir rabatani kanu gargartan galato ma saninjena galat gudda khabdani gala garawaqa yolle rabbi lan urobe dugu ma khalla midamne dur yarkem firato ko bir shantamati mitatu midani duri kharawani nu jiru dori ori sunu ramidame jira kare khabre dumate khalon khablon dumate khagala khabgali dumate ammi sadara khallu khallu budde lubunamati de mujira saatila ka bakibirata kamale saatila melle nu ammo galat waha لا سين نباتني لا سين بانه غلطو ما سنينجرا غلط خبدني واخيول لو قبه اكنو ما في اكماله دي غارسله نو كني تاني ربي سنغرغارينا تنافو يرو بيرال اكنو نوبر ربتني يا انو بير ربتني غلط خبدني ارانو جي مالنا نورسي زبولا وني نجرون اوري كا اما دو غورغوراني فونن قب ادو غورغوراني قرسينو قرسين قب تنافو انام مغريكون غنا با كادو دندو جرا كا اغم كادو يف كجرا دانين بانچو تنافون اكو مخانو غرغارتن ربي لينا نو غرغاره يسالي نو غرغارو خبداني يو سلافو ربي وريخ وني جراتون ار روب لو في بيسال لا فد برمالي مارين دقب نو سي مغري اقبه كغار كارغوتو دابجير كغوما غوتو دابجير كامود قاتلو افاني جير سولين ارتم مونم غرغارو ندندين تنافا كانو نو بيرا بدان ليلا غلط سني غلطينا غلطو ما سنجرا الفادا سنجرا غلطي سنغو مكانك يا مكه جلو شرم ودني kar duran durse galati sanigal cha galato ma saninjeda ka duftani bakajirtani duftani nu agartani nu salamtani onge bonara nu gargartani nu amma warri midan nu kenne kam dufe nu gargare waldararati galata la sanigal chine ammo galati rabbin badini robiya nu dufe yar ganne roba garganne edar ganne edro bar ganne ed nurobe duran nurobe ned nurobe bakibokay nurobe ragar gargarse kesalle nu dakabe nu amoro motoko oromona oromon tok garad tokko rabbi wali nu fayyadinna rabbi wali fayyanu keninna
لانو غرغرتنا انا ما فان غبابنا غلط خبداني اوريلا دوماتي اوريلا اونجين بونا دبرتيني غلطا لايساني غلطه امو غرغار سكانا اكنو متنوفو فا رب ولي نوجريسنا وان دي قوتو غرغتان غرغار سكاني رتملس لا سليد دي سني نودرت فينا روبي كانا بوكاي كانا مانين قبنو تيندين قبنو تيندين لايساني بكدختاني ربي ساني كننا يساني ليني وارو نغرغار تفينا غلطوما سنين جدا تولي غلطوما سنين لي اي مقانكيا روبا بديتي غلط واق روبا ليل ارغني لا غمنني غرغار سال ليل ارغني لا غمنني دورانا مو ونر كانو قبا ركو بونات اوريلين غدون ردومات يو اوليتات يو لونتات غدون ردوماتي غلط واق امرو بلا ارغنم لا غمنني غرغار سال ليل ارغني اكنا فما اكدن ساجرا ايه كان ورغارله والداراراتي لغرغارمني اورابولا غلاتوما اورابولا ليبانا ديبانا ganiga degersikenya kumatifu fetijra ara ana sadafarra jirajechuda ano tala mafgu yala mafi kalesab engada kaira turre ara ana sadafarra jirajechuda amma bakijru godina borana ana diretti argamna kuno akuma duba kenya targama jiru guya sadafa kenya ana diretti ummani bifakanani bayeti degersa safudachu fasitargame jirajechuda turtin kesan angaduma tinwajina tau Sana man
ragatin nebeta akka enyune gatani se Jesus ni so danda pati dese yomujashe ni dagatin nebeta akka enyune gatani se Jesus ni so danda namalera fatu goftani namalera fatu
wallalane abbe kutatani barre halane yo ulfate jero dere ni samate wan kabartani gadisani wallalane abbe kutatani namane ranfatu goftani namane ranfatu namane ranfatu goftani namane ranfatu tasana mangatu goftani tasana mangatu tasana mangatu goftani tasana mangatu dese yo mujashe ne dagate ne feta akka enyu ne gatani se jesus ne so danda pate dese yo mujashe ne dagate ne feta akka enyu ne gatani se jesus ne so danda namale ranfatu goftani namale ranfatu namale ranfatu goftani namale ranfatu tasalamangatu goftani tasalamangatu tasalamangatu goftani tasalamangatu kiya boru fuggecha dani bulcha gandidi begati gandidi megana dirre jala targama gand kan kesa ti boni baye amate urin guddo bayakka gandige natti lon kumshani fidib torbaf didam yakasi didam waydwe relen gar kumlama kasin geti galile gar de kudan shani hadunjir arren gar dib torba kasi urin baye urin qencaw bay namillem bela baye satilame rakkina cima ke jirduri lafta yorfani ana yo atbisan ka batana sihennani ana suna minargan nami wanya atikap nyaat madara labe ankini nyaata le baye ke sende turre am waldan tv rara kula asfenu qarqar kilometri kuma fa ne qemter rafasnu qarqare walda khalle baye galate fanna asuma raji mesretille kawan kanu qindese jede talle galate fanna gam misal ne baye galate fanna gam kesan le wagnu qaradda akwa geta ko tan kesan ubasu gam qonnayo debinu ummatu undur le falle qotata qonnal le qaf qon kharam ma qotatu ni qaf urino bayjir ni nami qotiyo khani qabara fi qabadame le qota wa ka ci wa nam tujir tanafu yusanyi filata ma oyilo dorgande yero nu daqab de baye dasa aka oromia ta nan ak bij kesat karaj fanu ummata yobrin dabatin alhama jam bokeni robisan fayaro ba long jirata nan indugan midasanyi ninjir bisaanu bakka wanni guddo bokene roomnu qaballaf qabane samale wagga duftu fagala malle loon jiraatana nan naman kennan mira qotatanin qaban albaaye hama ke jirra akka waqille nu qarqar misalille daabati kunin daabati kule gam kadannaatin gam qabeenalle waan qabdana kru qarqar tan jedane asman le damsa yo qabattani biya keessas biya alas lammi etiopia biya alas biya keessas jirran akkasumas lammi oromo
abbootiin qabeenya baay'een illee jiru mee deeggarsa gara kanaan akkasiin godhamu yoo dhaamsa qabaatan asumaan dhaamsa dabarfa. Dhaamsi nu qabnu lammii lammii fi guddoon guddaa dhaabatan fuula cufaayyuu namni dhufuu jira qarqaarsu waan Oromoo callaallee uummata Itoophiyaa kee jiru dhaabbile miti mootummaa abbootiin uffata namni jiru waan qabuun akka nu bira jiru. Wanni kun gaa keessaa nuuf itti kintaalii midhaan san nuuf itti kunneen abbaa warraa 200 dhibba tokkooti dansa. Nyaati kun guddoo keessan galateeffannaa qaamni jiru kamuyyuu bakki jirtanitti birrii tokkoon nuti walitti guuraan akka nu barartan jennaa isaan isaan galateeffannaa warraa bulaa deebanaa. Ana maqaan kiyya shugri ceelleedhanii godini booranaati aanaa dirree gandi diidii meeggati. Amma kun deeggarsa waldaa araaraa wallaggirraa nu ba'ee dhufamma akka nam tokkootti kiiloo 50 nu kenna nu guddoo irraa gammanne. Asii nu ganna gara 4-5 beenne tilmaaman immoo min dandeenye jechuun waan oolan nu tolchite amma harka namaa eegachuu jirra horii qalee qabnu namni tokko hin qabu. Nu armaan ammaantan fakkeenya horsiisee bulaallee adoo diqqaattee ammaantan akka lafallee hin qotan. Arra sangaaq lafaan qonnu sun tokko hin qabne nama gurmuutti qambaruu fideetti hirkisee lafaan qotanii arma keessatti yoo namni sun humni qabaati yoo sagalee qabaati. Sagalee sun martokko argatanii. Diirama keessa guzeen arganne sa'aatii torba guyyaa keessa qarduun maroo sadii namni waa nyaata arri guyyaa keessa maroo tokko tolfanne akkasiin jiraachuu jirra. Ammoo haa ta'uuti uummatii lafa jiru uummatii akka sabaatiin amma wallaggirraa kaayyaa nu dhaqqabe amma kiiloo 50 mata namaatti abbaa warraa tokko kennuu jira. Ganda haga keessa dhaqqabe. Noonni nu jenna ammaan tana gargaarsi kun nurra hin citini gargaarsi kan yoo dandeettan nu ijjitani. Alaaf keessalleetti namni lammi Itoophiyaa ta'e Oromoo callaallee nu deeggartee hin dandeettu. Namni lammi Itoophiyaa ta'e akka addunyaattu akka gargaarsa nu gargaaranu akka addunyaa tan keessa nu gargaaran akka nu beeksisan feena namni adoo hin gargaaramin horiin adoo hin gargaaramin kanaan dur du'ee hobbaa harka dhabne. Anu akka nam tokkootti loon 76 galma irra laajuu tsaafanii akka gandaatti loon 76 moonan isaanii arma. Duwwa moona sun ammaan tana yoo sila sangaa qabaadhe sangaan qotadhe warqaallee humni qabaadhe sila humnaan qotadhe sa'i tokko hin jiru jechuudha. Gara waaqaallee horii yoobbayin yaa obba jechuun namni hin danda'u sa'i sun tokko jechuu qubaan jira. Arraa kammoo mootummaatiif harka nama namaa na'ee eegachuu jira. Warri kunillee kan mirdaa tarmaan nuuf itti kunillee nuuna'e sabi kun durii saba nam gololchu saba nama bishaan yoo nuuf kenne dhamboranii aanaan namaa kennaa ture. Arraa ammoo aanaan dhiisii bisaan sullee jajjabitti ta'uu jiran bisaan sullee yaa waaqni immoo gubbaa nuu roobe. Ammi roobe agnu roobe ammaantan arsa sadii bullee roobaallee galata waaqalaayyuu arganne roobaallee waaqallee nuu hadhadha ammallee akka waan kan keessa ban waaqallee nuu hadhadha warri isaaniillee galatooma har'a deeggarsa kanaan arma nuu dhuftanii galatooma isaaniillee warri deeggarsa kan nuu tolchilleen dhageettee haa galatoomu waaqallee nuu yaammadha akka tan keessa ban nullee ni yaammanna kadhachuu jirra rabbi nama keessa baasuun danda'a dhageette akkasii galatooma isaaniin jedhu. Yaanin maqaan kiyya taaggala guyyoodhani. Aanaa dirree gandi diidii meeggaa keessatti argama. Oongeen kunniin agnu qabatte waggaa shan rooba shan akka hin geenye durii nu horsiisee bulaa cinaan qotee bulaa loon horsiifnaa re'ee horsiifnaa gaala horsiifnaa waan sun cufudhamne amma moonaan duwwaa taate gargaarsa barbaada haraa namni daawo manaatii ba'ee haraa gubbaatti goonce dhaabate namni akkas ciise jechuudha. Garaacha kanaan lubbuun nama baay'een ka daa'immanii ka maanguddoota ka jaarrota baay'ee du'e. Galata rabbii amma kunoo gargaarsi birmannaan Oromoo nu dhaqqabde warri waldaa araaraa amma deeggarsi nuufiiti. Deeggarsi kan abbaa warra tokkoof kiiloogiraam 50 daakuu midhaanii nuufidan akka ganda keennatti nuufidan galatooma jennaan. Garuu roobi amma guyyaa lamaaf nu roobee jira. Nu roobullee nu durii yoo bokkeenni nu roobe loon qabna ree qabna horiin nu gabbate aanaan dhunne rakkoo keessa baana. Amma yoo roobellee loon sun hin qabnu waan nu gabbatan hin qabnu waan aanaan dhunni hin qabnu. Durii hin qotanna yoo nu roobe hin facaafan sangaa hin qabnu waan facaafannuun hin qabnu nami qamphara nam lam ta'ee agoodatti hidhatee qamphara. Haani moofar qabate namni akkasitti namni qotechu sanyiis hin qabnu waan facaamni hin qabnu kiiloon tokko birrii 100 galee jira qarshii hin qabnu waan bitannuun hin qabnu
أقدمنا استور نمت أرجعنا سني خنّي خنّيني وام بوال أفتاوا فونه تكون دابنو وانا كشي على غبجيرتشو إيه وري نugar غارتني لين غلطوما أما ل ركون كين كوني ركوت فوفوان تايف أك غارغار سيلين يتنوفوف جنة خراسني لين خرا وتي أول وان كمنف ونامبلا وان ثانف أك فجأس أومش ميداني رللت نوديك غارتني جنة نمي أورومو تاتانوندينو سورشين جرا ييسين جرا نمي إثيوبيا تاتانوندينو نوام مل ركون كين ركوت فوفوان تايف أك نugar غارتن جدا غلطوما إدا يا بافد مكان كي خشوره قدانا لما انا ديري غنديد ميكات واما درغلا ثوما نوار سغاله ثنا نورو فين وسغالو ما نو ركني وانا من غرسين نقبو غدورا كوارك بوراني انا غدورا كوارك غدومي لام كبورانا تي غدومي لام نقرا الدنيا كراتا كينغر اولا لي قراغر اولا غنثوك غنلام غايثوك اولا روب ثور بيجير سارغار اولا اولا اونتيته بورانا نوكار خنافسين أما طول كابدان قال ثومان كنافسين نما خ أمبلا كابدان قال ثومان سلادة من خنافسين أما طول أما نامي خبر خنافسين بعد اللي سلافون لباني أمو هذا هو خنافسين أما هذا كابدان دور خنافسين أما قباتين جرا هذا كابدان قال ثومان والدا رارا رات أرجان قال ثوما جراما شنتما خن كارجان وانقود أرجان نامي نوكار قارخونني واقي ساكار قارولان خرج وفان كراكو
جهل كبيك يا منيم حماس لكاي هادوند ما كساتي نرجي جيسا إنه فنا نفسا جدي ستوف لدوك ريروسا سراتي فجيسا Wakayon kabachun jabina Fuli sa yomi yudan sada Kamburu fumake bekala Wakayon warre katani Himbabu umnare fatani Himini bovani bida Arkasa darba barigada Jira male Barkera che umsa Jeda banke Enyutu isa dursa Jira male Barkera che umsa Jeda banke Enyutu isa dursa nagaan waaqayyo bakka jirtan hundumaatti isiniifa baay'eetu jecha amma kan argamnu godina boronaa aanaa dirree ganda didimeeggaatti argamna waan ajaa'ibaa tokko isin daawwachiisuuf kan gara kanatti imallee jirru innis gaa akkasii akka aadaa oromootis ta'e akka aadaa biyya keenyatti namni qotee hin beeku loon yookaan immoo sangaadhaan kan qotamu akka biyya keenyatti asitti garuu waan dinqii tokko argine akkuma dubakkotti argamaa jiru kana jechuudha innis gaan sababa hongeen saba yookaan immoo hawaasa booranaa miidhee fi loon baay'inaan hedduu ta'an jalaa waan dhumaniif filannoo biraa dhabaniiti kan sangaatiin qotamu malu namni nama ta'eeti qonnaa qotuuf kunoo asitti argamee jira jechuudha filannoo biraa waan dhabaniif ofii isaanii qotanii midhaan facaafachuuf yookaan immoo ooyiruu isaanii irratti midhaan oomishuudhaaf humna namaa fayyadamanii qotachuuf kunoo akkuma dudduba kootti argamaa jiru kana jechuudha murteeffatanitti seenanii jiru jechuudha mee maaltu isaan kakaase akkamitti gara kanatti akka seenan namootuma na bukkee jiran yookaan immoo na cina dhaabbataa jiran kana afgaaffii goonaa amma dhumaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya tole maqaan keessan eenyudha mee akkuma argamaa jiru kana akka aadaa biyya keenyaatti sangaadhaan malee namni qotee hin beeku tasuma amma akka argaa jiru kanatti humna nama fayyadamtaniiti yookaan immoo isintu qotaa jira jechuudha bakka sangaa bu'ee. Mee maaltu isin kakaasee sababa maaliiti mee dubbadha. Maqaan kiyya abdii okkotu sababii nu kakaaf sababii rakkoo sababii bonaa sababii cinqii sababii beelaa waan kan horii itti dhabnee waan durii horii qotannuuf horii itti dhabnee umritee naaf fayyadamuu fi inni ittiin itti tiyaarree waan waaqni nu gargaaru gargaarsa akka gargaarsa waaqaatiin umri itti dhabnee horii dhabnee filannoon teenna umritee naa inni umritee naa itti duun. Meegaa humna namaan qotuu fi
لونين قطون غراغرومان سامالي أكا عادات اللي سفوك أبا يوكان مو عادات أنغا نمني قطين بيكو مي مرتوط ما فلانو براد أبداني تيكانا تيكان سينتاني وانتيف أمنا نماغتين قطو في لونين قطون مي غراغرومان ساجرو دوبادا غراغرومان إساني وري جيسي قامنخان وري قطن أم وري قامنو ومتين نان قطن نان ني غراغرومان أما وان وري دامنيف ومتين نان قطن چوجر filan non tal filan nam wan bi wan biratti kabne be sedi bi kaba ne be sedi kotan mi wan bi kaba lo do ri ri ko ka ceri ne kotan nun kam su damne nanam filan non ten filan non tan taate filan ne tan waya ne o hin jembe o hin ginda waya ne wan duri nam be nu fi it fayadam me kana duraga umnana ma dan kotani be tumo yero jal kabati fi wanta kana kani umnana ma o kani mo umne ke sanin kota kan jirtan kana me durumani mutanno kun jiramo reifu ma be ga romni bade ti kan ti sentan romni bade na mutanno kan filan ne male duri usanga kota na male umnani kotan umte nani ku yurfi ka banne guli ane lo tamadan ne kotan na ham gisa ka filan no te lori sun jiru wa no ri sun dabne bire jinet umte na rufum tamanne ufuma falanne falte tan kotan tan male woni gargar sa dibi ni jirtu mega amma tv narara ga city afgafisini goda jira ummani oromo biya garagara jira ta adunya kana rabbi ye hundu ma jira ta jira me deggersa kasini godo fi okanimmo loni takasini jijira mu fi amsa mal qabdu amsa mal amma chu barbadu damsi woni da amma chu barbana ki bijitin ten bijitin borana oromo uftinun gargarte gargar sirar ganne wa kanana kamal ka dabaru فايده ربر بادن غير دي غير سي ربر بادن ثاني را ايغچو ور بادن وانا كسي ور بادن اومنيتي تي نام گيسه تا نا اوري ني جيرو نامي اوري قاب اومني دي بيران قاب وام خانا تاجاجيلي اك ورومو نو گرتي تي ني اومتي خي نادات وا نو تفيدم فيني خي كادوري بيخا فيني خي كاراكو ها ما بيخا اك ني نورا ترگي گرتي گرگار گرگار سگافن تولگا ميات لي اومني نماتي ني otun kun yokan immo oyru omishun kuni amale fannad amo sababa bokkan abame fokan immo rakko sangan abame isi mudate nan qota jirtu me dubbat duran takka umnohe nanin konne sanga kamna sanga hen tamadanne kon amma male hakoto jirhan sanyi le tingam sanyi faja fannu lenkam akama wanduri baranne konna male sanyi faja fannu lenkam duran immo takis faydamne ben akkana sangan qota mega akka amadu batajirtanitti qonna qota jirtu akkasumas immo sanyille facafachu hin qamnu me damsa qabdani ummata oromoti fokan immo ummata biyya kanatti damsa qabdan kara tv arara dubatadda ummata oromo akum qaran wargaru jiran malle nu gargare hara qonna le nu gargare gargare sin amma mana mamba u akka nu laftan qotanne uf dandene wan kanjala ba dandene sanyif wan wala fan qotanu le nu gargaru mal akin nu gargar damsa qab akum qaran wargaru jiran tore gabokani wagame qafille karobe sila yadanu kenaturani wagasadi oljedame bokan kun me yom jalqabe guyame qafara da makani sinirobe sin umnena ma fayedamtani qota kanjirtani me guyame qafada ro sinirobunsa nurobunisa arda wal guyasadije kan sadija kan sadi bokan argan am khal hulen kan nurob guyasadije gizuni filanna debi damne nambe ka arkan qoto fayedamne kham filanne arkan qoto jir waldan arara guya raga de gersamin anya talle sinita sisejra akuma sitargamne sini dawachu gara kana trufne de gersa waldan kristan arara wa kayo adunya min anya ta sini goti jirti me gamachu asumani le gamachu sinit dagame sada gamachu gudon daga warun wargaru wa gargaru warun wargaru jir cufa wa gargaru gamachu nu daga magalato manna to
Tolega qonnaani humna nama fayyadamanii qotuun akkuma itti fufetti jira. Asitti immoo wanti argine sanyii facaasanii gaa qotaa jiru. Mee hanga dhumaatti nu hordofaa. Tole maqaan keessan eenyudha? Humna nama fayyadamanii qonna qotuun gaa asitti waan haaraa arginee jirra. Mee gara kanatti kan siin seessise mee maalidha? Sababni isaa dubbadha. Ali Jannaa jedhama. Nuduree horii qabna, qotiyoon laf qotanna, qotiyoo sun hammi hin qabnu. Sababu rakkoon sanyii kan kaakalee galleen beesee xaafan tokko bira 80 jedhan beesee qabaanne bitannu gabaa keessa irra deemee harkaan kadhadhe galeen humnaanam sababu rakkoo tan arge ginda sila durii loon hin xamadamuuf hin xamade qotuun jira. Tole egaa hawaasni addunyaa kanarra kan jiran uummanni Oromoo bal'aadha akkasumas immoo uummanni Itoophiyaa bal'aadha. Mee asumaan gaa deeggarsa akkasinii godhanii fi ergaa asiin amatta yoo qabaatan asumaan dubbadha. Ergaan nu qabnu nu gargaaraniiti. Addunyaallee nu gartee namichi nu arge waan keenya kan akka nu gargaaranii inni deeggartee akka nu dhufu inni kana abdii akka nu gargaaranii inni kadhanna. Tole egaa isinillee egaa namoota humnaan qotan keessaa nama tokkodha isaanii waliin qotaa jirtu. Mee dura loon meeqa qabdu amma immoo loon sin jalaa dhumtee jennaan gara humnaatti seentanii jirtu. Mee kanallee dubbadha asumaan erga. Ishii durii horii qabna. Amma horii haan dhabne durii sangaan qabna sangaan qabnu amma qooda garaachaa fi waan dhibii hin qabnu amma ginda hidhannee akka loonii amma teennee sanyii kadhannee dirmi eeggaa keessa akka kadhannee amma akka garaachaa waan taanii hin qabnu amma teennee laf qotuu jirra. Rakkoota amma tannu tolchuu jira durii sangaa akkasuma sangaan qabna amma hin qabnu. Qooda immoo loon durii yoo qabaanne loon suleen hin jiran jedhamne amma qooda immoo beddeelli ilmeen fa'aa garaacha fa'aa hin doonu ammoo teenni akka sangaa lafa qotuu jirra. Gargaarsoo maatuus gara dhibii hin qabne hoottaa hin qotanna garaacha ilma ta'een du'u dhoorraa inni amma yaa ta'an fidan. Yoo silasii uummata sila mootummaan nu qarqaare ee sila nu hin feena yoo ammoo qarqaarsuun hin argannu fa'a. Yoo arganna ammoo silawwanii nu amma teenne goddaanee. Jennuuf hin jirtu yoo silatiin gaarganne sanyii arganne nuyyuu bulti dur yoo rakkoo qabaanne ammoo rakkoo rabbi keessanan baase rabbi ammoo sila waan akkasii arganne eewwanii nu amma humteen teenne uf goddaane uf ijjeemne boriillee fakkeenyaaf yoo teenne humtanaan hojjechuu jirru bora ammoo maal ta'an eloo nu hin taate yoo ammoo sanga qabaanne eloo mo'atu hin taatu sanga keenya gulyaana ammoo gargaarsa gara mootummaatti arganne rakkoo nuu yaa rakkoo nurra hiikamte yoo gara waaqaati waaqii kam nu roobuu jira kana. Sanyii tokko hin qabne waan bitannuun hin qabne amma akkalumatti uumaa qooda amma akkalumatti ciibnuuf teennee amma sanyii san kadhannee teennee akka sangaa kan teennee lafa qotuu jira. Yoo sila gara mootummaatti arganne sunuu arganne hin beenu yaa dogaaf hin bitti yaa bitti wanni akkanaa yaa dhuftee dhaniillee homa nuun baanii homa hin arganu.